Mithqaala dharratin likkii firee takkaa namni hojjate likkii firee firee jechuun likkii firee garbuu ataatu likkii firee jechuudha raafuu ataatu fakki dharraa jechuun waan xixiqqoo irratti jedhamti likkii firee tokkoo namni hojjate ija raafuu jenna fakkeenya. Khayran khayrii yarahu ni arga isii yarah ni arga jechuudha khayrii san. Namni khayrii amma ija raafuu tokko hojjate ni arga Rabbiin ni beeka jechuudha. Miindessa xiqqoo Rabbitu ebeluu naan dhageenye Rabbi tarii du'aa naan kadhatamne dhiiroo akkamiin godha namni keenya akkana jedha oguu kenne tokko kennu maqaan koo waamamnee faaya. Masjiida feetu oguu keessee kennatu warra gaarii imaamata kana birri nyaatanii maqaan koo waamamne. Laa akkasii miti khayran khayrii tokko hojjannaa yara Rabbiin siif arga jechuudha. Waqaala ta'ala Rabbii ol ta'an ni jedhe wamaa tuqaddimuu wanni isin dabarfattanii li'anfusikum lubbuu keessaniifi jennaani lubbuu keessaniifi lubbuma keessaniif tahaadha yookaan wamaa tuqaddimuu wanni isin dabarfattan li'anfusikum lubbuu keessaniif wanni isin wanti kun na fayyada jettanii achi kaawwattanii min khayriin khayrii irraa wanni isin achi kaawwattan jechuudha. Tajiduhu isii ni agartan khayrii san ni agartanii eenyu biratti indallah Rabbiin biratti khayrii san hin agartanii Rabbiin biratti khayrii san hin agartanii huwa Rabbiin khayran irra caalaa wa a'zama irra guddaa ajran galataati jechuudha. Rabbitu irra caalaa warra galata namaa galchuu irra caalaa warra jechuudha khayrii hojjetuuti Rabbii. Isa kanaafu walaa yudiicu ajra almu'miniin ajrii mu'mintootaan balleessu jee Rabbiin waan jarri hojjetan naanuma biraa argatan dhufanii na biraa fudhatan jedhe. Subhaanallah. Ayyee waloo gaariidha. وقال تعالى ربي والتعالى نجده وما تنفقوا غاري ولما في عطاته وما تنفقوا يا بو واني كنتني واني كنتني واني كنتني جناني من خير خير الرا فإن الله يا بو الله به خير سنة جناني عليم نبيك جناني نبيك ياي خير سنة بيك على ربي نبيك جيتشو خير سنة وان سن كنتن نبيك جيتشو غاري والآيات آياتوان في الباب باب خنا كيست كثيرة هد معلومة ببيكم تودس وأما الأحاديث حديث وان الراجيتشو فالأول إني درا حديث سقلتمي شنفانا كبابا كانت الدين درا عن أبي هريرة أبا هريرة الراسي وديسا رضي الله عنه الله جبنا سرها فقيس ربي سرها جالت قال نجد أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله نجد إن الله اللهان ربين تعالى والتآهالتين تئين إن الله ربين تعالى والتآتئ ربي والتآهالتين قال نجد ربين سن قال حديث القدس جمالين كناهن من عادى لي وليا من عادى نمي xalaa toonfate namni xalaata godhate lii haala naaf ta'ee namtichi sunu waliyyan jaalallee haala naaf ta'ee namni xalaa toonfatamaa jiru sunu man aadaa lii waliyyan jechuun akka itti fassaramu namni xalaata godhate nama jaalalloo naaf ta'e tokko man aadaa namni xalaa toonfate lii nama anaaf ta'e jechuu isaati. Waliyyan nama jaalallee naaf ta'e tokko namni xalaa toonfate من العلماء والدعاة والطلاب وكذلك من المؤمنين مؤمن توتر هاتو علماء هاتو nama jaalallee naaf ta'e tokko miskiina irraa haa ta'u wama jaalallee naaf ta'e jiru tokko namni xalaatatti ilaalee galgalaaf ganama waraanaan jala dhaabbatu faqad aadantuhu an dhugumatti isa beeksiseen jira jedha. Bilharbi lolaan isa beeksiseen jira. Isa lolaadhaan isa beeksisee jira. Siinin lola jedhee of beekachuu qaba namni akkanaa jedha Rabbiin. Wamaa taqarraba ilayya natti hin dhiyaatu garbichi kiyya wamaa taqarraba waan dhiyaatu jechuudha ilayya gama kiyyatti abdii garbichi kiyya waan dhiyaatu bishay'in waan tokkoon jechuudha ahabba ilayya gara kiyyatti jaallatamaa ta'u malee gara kiyyatti jaallatamaa ta'u malee mimma iftaradtu alayhi waanin isa irratti waajiba godhe la wanti inni ittiin gara kootti dhiyaataa jiru sun immoo mimma iftaradtu alayhi waanan isa irratti waajiba godhe namni waanan isa irratti waajiba godheen gama kiyyatti dhiyaate gaari dhiyaatee nafu jechuudha. Gaari wamaa yazaalu abdii jawaabni isaa ganaa dhufa. Wamaa taqarraba waan dhiyaatu ilayya gara kiyyatti abdii garbichi kiyya bishay'in shay'ii tokkoon ahabba ilayya gara kiyyatti jaallatamaa ta'u malee mimma iftaradtu alayhi gaari waan waajiba irratti godhe isarratti wanti jaallatamaan sunu sha'iin sunu wamaa yazaalu ammas waan deemu abdii garbichi kiyya yataqarrabu dhiyaachuurraa jawaabni isaa kennameera jechuu ka duraa. Wamaa yazaalu waan deemu abdii garbichi kiyya yataqarrabu dhiyaachuurraa waan deemu ilayya gama kiyyatti binnawaafili sunnaadhaan isa duraa waajibaan dhiyaate amma immoo sunnaadhaan gara kootti dhiyaachuurraa waan deemu jechuun gizee hunda gara kootti dhiyaata sunnaadhaan hattaa ahibbahu amman isa jaalladhutti nafu jechuudha. Amman isa jaalladhutti akkasi. Namni tokko sunnaadhaan immoo gara kootti dhiyaatee nafu inni duraa waajiba. Sunnaadhaan gara kiyyatti dhiyaatee nafu hattaa ahibbahu amman isa jaalladhutti. Dhiiroo faayidaa ahbabtahu dhagaa. Yogguuniifin isa jaalladhe immoo faayidaa ahbabtuhu ogguun isa jaalladhe immoo kuntu nan ta'aaf sama'ahu gurra isaan ta'aaf dhageettii isaa alladhii isicha yasma'u bihi inni ittiin dhaga'uun ta'a gurra isa inni ittiin waa dhaga'uun ta'aafi wabasarahu ija isaan ta'aaf alladhii yubsiru bihi kan inni ittiin arguun ta'aaf ija isaa sanaan ija isaa isa inni ittiin arguun ta'aaf wayadahu harka isaan ta'aaf allatii harkattiin sunuu yabxishu biha kan inni ittiin waa qabuun ta'aaf harka isa inni ittiin waa qabatuun ta'aaf warijilahu miila isaan ta'aaf allatii miilattiin sunuu yamshii biha kan inni ittiin deemu jechuudha miila inni ittiin deemuun ta'aafi gaariidha. Sanaan booda eegan harka isaas ta'ee gurra isaas ta'ee ija isaas ta'ee fi jedhee wa in sa'alanii yoo inni immoo xiqqoo waan na kadhate immoo la u'uxiyannahu nan kennaaf jedhe nan kennaaf jedhe yoo inni waan na kadhate immoo wala in ista'aadanii yooniif immoo gara kiyyatti maganfate ista'aadanii yoo inni immoo naan maganfate jechuudha naan maganfate maganfate jechuun naan tikfamiinsa barbaade jechuudha. Yoo inni immoo naan maganfatee rabbi sittan maganfadha waan akkana akkanaa immoo yoo inni jedhe namticha kana la ucidannahu isan tiksa jedha rabbiin subhaanallah. Rawaahul Bukaarii Bukaarii tadiisa kana odeessa. Aadantuhu aadantu jechuun a'lamtuhu isa beeksise jechuudha. Beekataadha jechuudha beeka hawaa jechuudha. Isa beeksiseen jira. Bi'anni ani muhaariban lahu isaan lolaadha jechuu isa beeksiseen jira. Isaan lolaadha. Isaanin lola jechuu isa beeksiseen jira. Gaarii dhiiroo lolli rabbii kun akkami laata? Faayidaan lola rabbii mul'atee hin deemu. Gaafa gaafa mul'atee deema. Gaafa gaafa dhokatee deema. Gaarii qobaadhumatti ittiin lola jechuudha haala namni hin beekneen dhukkeetti kaasa. Mul'isees immoo yoo fedhe dhukkeetti kaasa. Ista'aadhanii ista'aadhanii jechuun ruwiya odeeffame binnuuni nuuniidhaan nii jedhame. Wabilbaa'i baay'idhaanis ista'aadha bii jedhamee lammaanuu odeeffameera jechuudha. Ista'aadha biif jedhamee ista'aadhaniif jedhamee ista'aadha bii jechuun yoo naatti maganfate jechuudha. Niin immoo yoo naan maganfate jechuudha. Gaarii yoo kun lamaan waliin dhabu jechuudha. Lamaaniin odeeffamee jira. Isa kanaafuu hadiisa kana keessaa maaltu fudhatama jennaan karaa gabaabaatti jajjabaachuudha jechuudha. Sunnaadhaan waajibaan gara rabbiitti jajjabaattee rabbii tahuudha sanaan booda rabbi sii ta'a jechuudha. Wal bira darbe faallaa ta'e amma namni yaa rabbi makiinaa naa biti suuqii natti dhaabi mana natti ijaari ibaadaa keensii godhaa jedha. Rabbiin immoo akkas hin jedhu. Dura naa sagadii ka'ii dura naa ibaadaa godhii ka'ii sunnaa waajiba naa hojjedhu sanaan booda si qanansiisaa jedha. Wal bira dabarree jirra jechuudha subhaanallah. Gaarii. Aya oloof. Gaarii adiin 96ffaan. Aya. Adiin akka baaba kanaatti adiin lamaffaan an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam fiimaa yarwii an rabbihi azza wa jalla waan rabbiin isaa jechuudha odeessirraa ila fiimaa yarwii waan rabbiin isaa waan odeessirraa jechuudha fiimaa yarwii waan odeessirraa nabiyyichi an rabbii rabbii isaarraa waan odeessirraa nuuf himee jedha Anas eenyuun rabbiirraa himaa jira laata ergamaatu rabbiirraa odeessaa jira jechuudha azza wa jalla guddatee ol ta'e rabbiin sunu hadiin akkanaa kun hadiisal qudusii jedhama jedhan qaala ni jedhe idaa taqarraba yeroo dhiyaate al-abdu garbichi ilayya gara kiyya yeroo dhiyaate shibran gaarii yeroo dhiyaate gara kiyya shibran taakkuu tokko akkas rabbiin idaa taqarraba jedha yeroo dhiyaate al-abdu garbichi kiyya ilayya gara kootti shibran taakkuu tokko yoo dhiyaate taqarrabtu nan dhiyaadha immoo ilayhi gara isaatti ziraa'an hundhumaan inni itti dhiyaadha dhundhumaan jechuudha. Wa'idaa taqarraba yeroo inni immoo dhiyaate ilayya gara kootti ziraa'an dhundhuma tokkoon immoo inni gara kootti dhiyaate taqarrabtu ilayhi taqarrabtu minhu baa'an ani immoo isatti hin dhiyaadha jechuudha harka guutuudhaan jechuudha harka bal'iinsaan jechuudha. Wa'idaa ataa yeroo immoo dhufe garbichi kiyya wa'idaa ataanii yeroo natti dhufe yamshi haala deemuun yeroo gara kootti fiigaa deemaa dhufe ataytuhu ani immoo tan dhufa jedha rabbiin harwalatan sussukeetan itti dhufa jedhe deemsiif sussukni ol lafa sussukeetan itti dhufa akkas jechuun dhiiroo maal rabbi akkanumatti namatti dhiyaataa jechuun caalaa rabbi yeroo ati ibaadaa gootee fi salaatuma salaatteef waan sana caalu sii godha jechuudha. Yoo immoo soomatti dabaltee waan sana caalu sii godha. Yoo sunnaatti dabalteef akkasuma jechuudha. Akkati itti hidhatteen dachaadhaan sii galcha jechuudha. Isa kanaafuu jajjabina hadiisa kana keessatti inni nurraa fudhanna. Rawaahul Bukaarii Bukaarii hadiisa kana odeesse jechuudha. Gaarii oloof. Hadiisni 97ffaan ayyee gaarii. Astaaris akka baaba kanaatti hadiisni sadaffaan an ibni Abbaasin sagaleen dheeratee jiraaru inshallah sagaleen dheeranaa waan goonu hin qabnu xiqqoo bayaana keessa dheeranii natti fakkaata. Asumatti bulla inshallah. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala